akka bultani fayyaa keessani jirtu bagi jiraattani mee sagalee kana waliin dhaggeeffanna na waliin tura. السلام عليكم ورحمة الله. ayyee ka akkuma argitan taatee obboleettii keenya dhalattuu Harargee irratti akkuma beektan akkuma sooshaal miidiyaa kanarratti argaa jirtani mucayyoon kun haadha ijoollee lamaati. Hojjettuu mootummaadha. Namni hojii mootummaarra oole hagam akka dadhabu ni beektu. Isheen dadhabina kanarraan kan kaase ijoollee ishee ofitti fuutee aammattee ijoollee ishee waliin rafte. Achii boodan ijoollee ishee tosheen raftuuti. Hirriba sa'aatii sagalii jechuun hirriba yeroo namni uummanni rafee jechuudha. Yeroo Itoophiyaa kana jechuun sa'a sagal jechuun mataa hirribaati. Kana hundaa eeggatee haala hundaa mijeeffatee balballee cuccufatee asiidii mataatti gad naquu jechuun kuni waan haaraa argaa jirra. Dhaloonni booda maal nurraa hubata? Dhaloonni lafaa dhufaa jiru kun maal nurraa barata? Biyyi Itoophiyaa kun biyya maaliiti? Biyya bineensaan guutamte? Biyya gara jabiin han hammaatte? Mee maal isa goote? Haadha manaasaa yoo ta'uufii baatte hiikee gadi lakkisu? Yoo saafii ta'uu didde hiikee gadi lakkisu? Akkuma argitan agartuun ishee ijji ishee tokko badee jira. Rabbiin dhiira bineensa sirraa qabu yaabboleettitiyya. Guyyaa keessa akkana ta'uun baay'ee ulfaata, baay'ee namatti dhaga'ama. Waan dubbatanii fi waan dhiisanii haalli biyyattii Itoophiyaa kanaa yoo dubbatanii seerriin jirotoo seerri jiraate nama sanallee qabanii yerooma sana sallee beenzilatti naqanii beenziluma sanatti naqanii akkuma asiidii micayyoo kanatti naqeessattillee naqanii isa agarsiisuudha maal akka fakkaatu. Nama hojii mootummaarra oolee galee akkamittiin gara jabina akkamittiin kanatti gad naqa? Yeroo galtu naa dawwali jedhee yeroo manatti galte dawwaltee fi paampaasii fidii kootti jetteennaan paampaasii fidee dhufee achii booda asiira maangoo tokko bitee dhufee dhugii jennaan hin dhugu amma dadhabee jira jedhee rafee jette. Achuma inni haala hunda mijeeffatee balballee cufaa tolfatee osoo ilmoon jala rafaa jirtu ilmoon illee yaalamaa jiru jedhani, ilmoon ishee miidhamanii jiru isaan illee yaalamaa jiru jedhani. Kana hunda maaltu fide yaa obboleeyyan teenya warri dhiiraa? Yoo siin taane dubartiin tokko gallakkisi biraa kuti. Mucayyoon kun jechuudha guyyaa keessa akkanatti fokkattee, guyyaa keessa agartuu ishee dhabdee, amma qaama ishee tu rabbitu beeka agasheen deebitu. Mee haga lubbuu aanaftu rabbumatu beeka? Maaliif bishaan itti naqaa turan? Nagube jennaan namni qoricha asiidii hin beekne jira baay'ee wanta ta'eefi bishaan itti naqaa turanii, asiidiin immoo bishaan hin jaallatu. Akkuma argitan funyaan kiyyallee muramee jira, gurri kiyyallee muramee jira jettee dubbatte. Dooftoratti madhee dooftorillee ijuma kiyya tokkitti naa baasi jedhee dubbatte. Ani hojjettuu mootummaati jettee dubbatte. Mee yeroo akkasii kana maal irraa hubattu? Maal irraa barattu? Maaluma dhufuuf ta'aa jira biyya keenya keessatti? Maaltu dhufuuf ta'aa jira? Inni nama ajjeessa silaa diriiffatee taa'ee nyaata. Yeroo ammaa kana keessa soo sabni walloo lafarraa xaragamaa jiru, sabni walloo
lafasarat lubusa warega majru yuroso makana kes ummani wallo gaja e gabi amad angot be lafarata ragamajra biye wokan biyen tokum sesu yokan biye waligal tengodu ummata kakana ti challese lala yuro ummana katti wal chafaqu yuro ummana katti wal nyatu amma mo jedi jennan asidi mata tinake agar tu she absise nama kadisi sagaru akaya de kisani ti mal sani ti dagamami wanti ku wan irra dubbatami ilmina ma yero amma kana gara jabina ke sato ko fata edra mal tu gara mal tar ka mal tu tinas kisi se me ilmo lama na jala jirti jette pam basi tu fise tari rafe acci gannat tinaket nama dalaga mutum mara ole nama gana mademe gana maka egzi andalaga mutum mademu ni bektu akuma namo ni biyara wagesa saati kesa no da barsitani katani akka makka singo tu aram ni bektu kunis dalaga mutum ma sera fera qaba bhai nama gaddisi sa anfa gadu eka زرا سگبی سن تر کو گیا نے ہولت لے ونے انی تب خنا کو دو ہن تو کو گئے جے رہے تھے جو بن دی زرا سگبی تیال سن جرتے وا نا سونا نا خانی نا نی متا رتو ہے متا ہی جے کنا بولے دای مو کی جا ہا تلا ما تی راتی سجی زرا تے کنا مو ہوئے جے رہے تھے وی لا فی کو رتے አቸው ፈጥሞ ሆም ቻሰነቲ ሙጫን ይየተቴ ደው ለቻ ትረንዳ ነኒ ወቶ አስማጅ ካናጭ ይሰጀር አንታይ ደስማን ኸኛ ቢህየተ ቆርሳን ፈጋት ወይቴ እያንን ኩወት ወዝበለ የሱ ሪያጅራ ነገ ኸረተኛ ከናር ከናይን እንደይታ If you are an Oman resident and you have akuma argitani ka hordoftote tenya kakkalif gaggarini gubadde jede hula banachu dake ula yorom banachu daku ula seran cufe jira gubadde jede jollenkiya saasagal gutu kana bakke ke sadenti ni beitu ka saasagal jachun halkan mata irribati mata irribat halkan jechu saasagal kana hunda tinake baye baden isenu hagana yu gobozida hagana idese bafachu sheyu hagana yu jabatte kate rakina sheyi machunu nama cimtuda dubarti gobozida maalif jitte yechun kesanin ol daim ni she tokko daima jame qat jitte tokko daima ogasa dimo ogame qat jitte daima arasi harkatti baattu uso daimi jala raftu ijole diralam isumayu dira desefi kana hunda irratira wachune biyi Ethiopia sun akka angolin qamne akka maratte woluma galatti kun ibbay batti gafi to komale akka woluma benuda yalle ये लिखे गाने हो जो तो आती जान चलावे दबुन दबुले मुझे मिलते नांजे अमान कलु दिया नांजे नमान खेंजे मुझे जुलने दिया न खेंजे जिस्ती आजे जुलने फुलु दे माँ हाय गूगल ते ना दबुने नांजे आये जे तिन जुलने वो ना खेंजा फुले तेरे जेने Eso yo le tiene Rafa Jarava cada casa. Yo le sani van go van versido con alguien pero con ni van go van versi han de vitif jeni toma. Sani Rafa de je vite de fe van sani te khair fe van go han de uzu han jene kin du kun jene na mantan do de tabe ni Rafa. Ala kone de tabe je de brara fe. Tora za sagali hanne taya tirkhne le ninjur za sani fadle dubade jira ya da sa sana tiga asira mango sana bite dufe o kan summi tina ke jira summi sana dugu didde jinnan kana shewa ta jide kana tiga digargash ya ilmana ma ya binin satate daimi yele chune jale jira gara hiye jira ta hanar te ugu na ke
الله يقوت جيد الحفل هرالتي الله رفيق يقوت مالت مالت جيد هركا لوي ساق نقوي يوم قوت تنجد وطاق نقوان عريت فول هنر نقل نقل ايه سودا هقول نقل نقل الله قوت ايمان وان بلدي سجيد نقول نجي زا سجلي نمتقل نقل ولا حركة تكون وكون من حركة تكون فودي دي إجتنا خير سكنا نرجع إجتي يير مثلا توت توديني تاكل بشاني عادي هنگا تكون فاسو لك إجتي والله إجتي يا بدي جرتي لك خاني إني خفر لك أبو أنا خارج وأنا كأيرو تكو أيرو تجراش كأي سان غنغلة دبيك أنا قوتي والغلي أرو تكتم بني سديلي تريك أشيل كأي سون هي أسيد موجة تني خيس تني بيكين تردو أن سوا لك تانتني دبويرو سنتي بشاني لغو في دن تور تاكو هنكي يسا يرغي يغب بشاني تنك أمو تنك ناجاني نونو ما نبي خون ناكا بني ساتي ناديسو يغلي وكا وي تني سيد آجاني تو وكا رمني عرقانا تو كنجرون ويتا نو وانو ديسو تريرو سنتي ايغا سو سيسا